Na mararte eega dhiira. Guutuu lafatti dhiibee haduutuuf gannatti dhiibee ani hin duune. Godhu mangistiin ni feeti. Maal jechuudha? Gizee hedduu asirratti follow up question. Kaleessa nan nana qabani har'a huba qoonqoo na murani anoo qunxuraan dhumee ittiin talleedhan. Ashama, akkam jirtu hordoftoota kiyya bakka jirtanitti? Nageenyeen isin haa qaqqabu jecha har'as viidiyoo biraatiin walitti deemnee jira. Viidiyoo isin bohaarsan, isin bashannansiisan isiniif qabadee dhufee jira. Namoonni chaanala kanaaf haaraa taatan subscribe gochuun hin dagatinaa. Yaada qabaatan commentii barreessaa please. Namoonni haaraa taatan immoo subscribe gaafa gootan mallattoo notificationii tuquu hin dagatinaa. Viidiyoo yeroo nuyi jiru dafee akka isin bira ga'uuf jechuudha. Sanaaf haga dhumaatti na daawwadhaa. Mucaa boddosee jakuullee jedhee sossobee na fuudhee, birriin okkotee shan guutee jedhee sossobee na fuudhee, yeroon okkotee harka kaa'u barariin ukoo na guute, yeroon boorsaa isaa harka kaa'u rigaa 55 fuudhee. Kan na dhibe kan haadha isaatii sabbata mudhii irraa na hiiktee ilma ishee gannatti dhiiste. Isaaf hin dubbisu. Adubbifamoo? Sabbata mudhii irraa na hiiktee ilma ishee gannatti dhiiste, aguudduu lafatti dhiibee haduutuuf gannatti dhiibee ani hin duune galata waaqi. Wantichoo safara isaati ciiseen ilaale karaatu turee mi'aa akka baadu'etti. Irra sii deebisa kutattee amma. Fuudhee. Isaaf hin dubbisu. Adubbifamoo? Sabbata mudhii irraa na hiiktee ilma ishee gannatti dhiiste, aguudduu lafatti dhiibee haduutuuf gannatti dhiibee ani hin duune galata waaqi. Wantichoo safara isaati ciiseen ilaale karaatu turee mi'aa akka baadu'etti. Dooktar Zalaalem. Dooktar Zalaalem walaloon isaanii hedduu namatti tola. Qoosaan isaaniis akkuma dhageessan kana baay'ee naman jaalladhudha isaanillee. Weedduu cidhaa keessatti yeroo wal arrabsanii, nuyi durbeen keenya nu durbeen waayyuu, yoo bishaan dhaqne, yoo qoraan dhaqne, yoo dhiira garree karaarraa gorree mee darbaa jennaa. Garuu durbeen isaan sanaa jedhu, durbeen warraa baluu yoo bishaan dhaqxe, yoo qoraan dhaqxe, yoo dhiira garte kosorruu jetti, ol gorruu jetti, soqolluu jetti, hudumaa jetti, maal innumaa jetti. Yoo kanaan achi immoo yeroo isaanii bakka wal fuudhanii galanii bakka dhaquuf malan sana galgala sana yeroo dhaqanii, utuma intalli waa tokko iyyuu hin godhin maa jedhanii aarsuun, muka qottoo xiyyee akka ati qophoofte obboon hin qophoofne lukan sochoosiyyee ittiin jedhu. Mammaaksaanis jira. Mammaaksaanis wanti nama kofalchiisan baay'eetu jira. Nama kofalchiisaa wanta ergaa dabarsan. Fakkeenyaaf, laftis bayeessa jette jaartiin siree irraa kufteedhan. Kun mammaaksadha. Baay'ee qoosa garuu namichi kun baay'ee. Waa kaa'uun hin badu jette jaartiin durbummaan hafteedhan. Kunis mammaaksadha. Illee dur beeka. Kaleessa nan nana qabanii har'a huba qoonqoo na murani anoo qunxuraan dhumee jette intalleedhan. Hiddi ka'ee hiddan beeku ijoollee garaa gara naa eegaa jette jaartiin jedhan. ጅባ ፈንድ እያለች ነው ያለችው። Waan isin kun Astuu Yuunivarsiitiidha. Waraabessatu seenee, ilmoo waraabessaa seenee library dubbisuu dhufe. ኧረ ኧረ ፍቺ ባን ሊያጠና እየገባ ነው። ሁለተኛው የአስቱ An kana dhuguruutu haadha argite ni namoota kana nyaata. Kitaaba filachaa jira. ፈተና አለበታ። Dhiisee taa'e በቃ። Na tole viidiyoon kuni. Inni du'ii kana deemutu. Akkamitti fuute duraan? Hiddaan jiru isa. ወደዚህ ሽምላ Taphattootadha qoosaa deemu konkolaataa keessatti. Har'a viidiyoo machi sirriitti baay'isee bu'aa dhugaatiin qabu jijjiirama dhugaatiin fidu. Amma hin du'e moo jira ilmoo kun? Eessa siilaltuu waan haftu. Gaafa giitii lubbuun dabartu eega jaaduu lubbuun nama darbu eega dhiiraa lubbuun nama darbu gaafa giitii lubbuun dabartu gaafa gootaa lubbuun nama darbu gaaf dhugaatee lubbuun dabartu walagaraa. Gibeenachiisisu. Minumee gibeenachiisisu. Akka obseen teenyee maata beeku yaaddoon keenan teessisu. Haadha faares faaruu beenu boona katamaa gaaru. Mucaan kuni Ashannaaf jedhama. Sirbaadha kan duras viidiyoo isaa isinii fideera. Kabarii qaba, muuziqaa illee ni qaba, mucaan boodha. Baay'inatti tola. Sagalee bareedaa qaba. Yes or no question. Ati OPDO bakka buutu moo Oromoo bakka buutu? Maal Maal jechuudha? Kan lamaan keessa fila paartii filosoofii isaa gargara kiree fudhatte bitata illee Maal jechuun Fakkeenyaaf no fakkeenyaaf akkamitti exclusive ta'a? Reefa amma akka jettetti paartii sana akka paartiitti waan keessan qopheeffatanii uummata gurgurtan. Bakka bu'ummaa jechuun maal jechuun isiin adeemsite? Bakka bu'ummaa jechuun nama uummati filate bakka ofii buufati. Isaan ammoo uummati san hin filanne. Jechuun ODP bakka buutama Oromoo maal gaafattare kan? Jechuun kiyyini kan keessaa ta'an. Maal jechuun? Gize iddoo asirratti follow up question dhibii waan qabu. Fakkeenyaaf asini yoo dhimmi wanni dhimma Oromoo uummata Oromoo ilaallata gize ati react gootu kan comment gootu dhaga'ee hin beeku. Maal jechuun? Jechuun kiyyin fakkeenya gizee Oromoo keessa. Cilaatti dibachuun akkuma taa'etti react gochuu barbaadetti gurraachi jechuudha. Lafa Oromoo keessatti namni du'ee waa miidhamanii waa ta'anii aggressively gizee ati qortee barreessitee waan kan mormitu fan argine. Maal jechuudha kun? Biyya laggee wagii Oromiyaa biyya jaallatanii Oromiyaa biyya baaroo tumsaa Oromiyaa biyya caalundeessaa. Balaq dhungoo dhangaraa baxalaq amalaanis qalbii bashashaaq nagoote an eessuman dhaqaa. Yoo silaaltu ijas walalaq oggaa seeytu ilkaan falalaq luucca rifeensa isii calalaq tanaatu diigee ganna naqa bareedduun Oromoo tan galamsootis kunoo bashashaq nagootee dhiiroo an eessuman dhaqaa jecha kanumaan oduu keenya xumurraa kanumaan nagaatti isinin jennaa kan oduu kana isin dhageessisaa ture Annaasir Ahmad. Alaasnaa jijjigoo aloo laga bukkoo nama qalbiin aqiiqa qalbiin ak tokko si qabbabdee yaati poolisiin kun tokko. Naa bareedinas jechuudha. Abaa diroo roobee abaada giiftiidha. Giiftiin baanan sumaa shanyii mangistiidha. Lakam lakam jettaa mudhii leenca lolee sumaa dhaabaa tolee mukaa citaan lolee. Namatti tolu gamaan guddoon kun. Warri tuqxee. Joofaree yaasuudhaa filaan hangaasuudha. Jaalallee naasuudhaa booddeen maraatuudha. Galamtottiin deemaa mana firdi beetii nama firdii godhu mangistiin ni feeti mangistiin abbeeti weeyzeroon haateeti mangistii kateetii sulubbuun na feeti. Hordoftoota kiyya viidiyoon isiniif qabadhe kana fakkaata akkatti bohaartan akkatti gammaddan abdii guddaa isinirraa qaba. Yeroo biraa viidiyoo bareedaa viidiyoo gaggaarii isin bohaarsu jedhuun haga walitti deebinutti nagaan naa tura.